Darsii teenyaa tan tajwiidaa darsii lammaffaa kitaaba tajwiidul musawwar juz'ii lammaffaa kitaaba kanaa juz'ii lammaffaa isaatirraa wanni agartee juz'ii tokkoffaatiifis tahee lammaffaatii keessatti waan qur'aana qara'uudhaaf jecha keessatti sagalee keessatti hanqina namarra fidaa waan ja'amu abbaan kitaaba kanaa tajwiidaan wal qabatee waan silaa barreeffamuu qabu darsii ammaan duraa keessatti akkuma barannee xumurree fixeeti ture jechuudha. Ilaa xumura isaatirratti hanga hamzaa qaxa'iidhaa maalummaa isiitii fi akkaataalee isiin itti dhufuu maltu akkaataa isiin itti agartee walirra sasseenuu maltu wajjin nuuf ibsee ture jechuudha. Asii olitti akka waliigalaatti namni tajwiida asii olitti sirritti hordofuu ture darsiilee asii olitti dabarte irratti akkuma darsii xumura dabarsinee irratti dubbannee turre waan tajwiidaa akka gaaritti hubataa jechuudha. Asii gaditti ammoo akkuma abbaan kitaaba kanaa mata duree namarraa jalqabuu deemnu abbaan kitaaba kanaa muqaddimaa keessatti akkuma dubbatee ture dabaliinsa yookaan waan inni itti dabale akkaataa kamitti barreeffamni qur'aanaa barraawaa yookaan akkaataa isaa jijjiirrachaa takkaahoo qaroomaa muuxataa sirreeffamaa dhufe waan jedhu nama qur'aana qara'u ni fayyaddi kana beekuun waan taatiif jecha itti dabalee kan je'e laaluuf deemnaa jechuudha. Arabni nabiyyummaa yookaan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ergamuudhaan duratti yeroo gartee zamana dheeraa akkuma ummata biraa arabni kun kan sammuurratti yookaan barreeffamaan malee sammuumarratti hirkatee jiraatu turan akkuma ummata keenya fakkeenyaaf ummata Oromoodha yeroo gabaabduu booda yeroo dhiyoodha kanii fi qubee itti goone itti nuuf godhan jechuu hayyoonni Oromoodha. Kan akka Muhammad Rashaad Abdullee jechuudha doktora. Akkuma san Arabni illeen zamana nabiyyummaadhaan duratti maal kan turan tahan qubeen isaanii irraa kaase kitaabni haasawaan anaasoo jiru wajjin qabatu booda irratti deebisa xayyibu. Maal kan tahan turan jechuudha Arabni ummiyyii takkaahu warra hin dubbifne hin barreessine kaniif agartee sammuumarratti hirkatan turanii jechuudha. Ka'anii achiin booda akkuma keenyaa kanatti qubee ergifatanii jechuu isaan. Barreeffamatti gaafa haajamuun isaanii dhufte qubee ergifatan ummatuma ollaa isaanii jiru ummata ahlul hayraa warra jedhamu ummata agartee baha. Jaziiraa Arabaa kana warra qubaturraahi qubee ergifatan. Akkuma ummata adda addaa namni ummata biraatirraa qubee ergifate rakkoo keessa gala. Maaliif jennaan qubeen nama yookaan ummata ati irraa ergifattuu sunii fi liqeeffattuu sunii fi qubeen afaan keetii wal siif hin qixxaatu waan taateef. Fakkeenyaaf afaan Oromoo yoo fudhannu taate bakka kanatti afaan Oromoodha afaan Laatiin irraa nuuf ergifame. Osoonii fi agartee Sheekh Abubakrii Saphaloo eega kaaheen boodatti jechuudha akkaataan Dr. Muhammad Rashaad itti nuuf kaaye kun kan eenyurraa ergifame kan agartee Laatiin irraa ergifan. Gaafa Laatiin irraa ergifan tartiibni itti kaayame tartiibuma Dr. eenyu Abubakrii Sheekh Bakrii Saphaloo itti kaayee ture. Alaa kulli haal wanni jechuu barbaadame asirratti qubeen guutuu hin turre jechuudha. Qubeen Oromoon ergifatte. Oromoon jecha agartee hanga qubee 32 faadha qabdi. Laatiin qubee 26 akkas qaba. Kanaaf qubee biraa itti agartee oomishachuun dirqama ta'e jechuudha. Akka nyaa nuunii fi yaa walitti hidhamee, akka haa kaadhaa fi haa walitti hidhamee, akka phaa haadhaa fi haa walitti hidhamee, akka shaa saadhaa fi haa walitti hidhamee, akka chaa caadhaa fi haa walitti hidhamee qubee oomishachuun akka dhaa daa fi haa walitti hidhamee akkana akkanatti qubee dachaadhaan qubee oomishee jechuudha. Hayyoonni Oromoodha. Akkaataa sanii qubee Oromoo guutu. Arabni illeen akkuma san turte zamana nabii dura hoggaa qubee uummata irraa ergifattu qubeen isiidha. Irruu waan taateef jecha qubee afur akka qubee takka akka qubee afuriitti itti fayyadamuu tura. Fakkeenyaaf ba, ta, sa, nuun. Qubee takka fayyadamuu turan. Ta, va, sad, dad, qubee sad, dad, ta, va, qubee afran tana qubee takka fayyadamuu turan. Akkasuma ammallee jiimii fi haa'ii fi haa qubee takka fayyadamuu turan. Daalii fi daal qubee takka fayyadamuu turan. Raa'ii zaay qubee takka, siinii fi shiin qubee takka, ghaynii fi ayn qubee takka, faadhaa fi qaaf qubee takka, laamii fi qaaf akkasii jechuudha. Akkaataa kanatti isaanii jiruuhi isaanii akkaataa kana fayyadamuu ture. Wanni isaan addaan baasaniin jechuudha. Qubeen tun gaafa qubeenuu akkanaa harakaa fa maal gaafattan fatxaa, kasraa, dammaa, tanwiinaa, shaddii, maddii waan jaamaatuun takka illee nu hin jirtu jechuudha kun. Namni qubeehu amma namarraa ergifatee qubee takkatti qubee dila kana fayyadamu maal gaafatan qabu jechuudha. Isaanii akkaataa kana ture akkaataa kanatti hoggaa barreessan barreeffama isaanii adeemsuma barreeffamaatirraa dubbiin tun akkana jechuu kun baadhaaf fayyadamu jira. Kuni ammoo taadha. Kuni ammoo saadhaaf fayyadamuu barbaadeeti jechuu addaan baasatan jechuudha. Maaliif isaan uumama isaaniitti afaan kasaanii waan ta'eef jecha akkaataa ifi itti barreessanii fi akkamitti jechi kun dubbatamu jira sammuudhaan waan irraa hubataniif jecha akkasitti isaanii fayyadamuu ture qur'aanni bu'ee jechuudha. Qur'aanni akkaatuma sanitti barreeffamuu jalqabee jechuudha. Qur'aanni akkaataa saniin barreeffamuu jalqabee akkaatuma sanitti barreeffamees isumaa akkana barreeffamee deemu ture jechuun akkuma kanatti namni cuftinuu akkaataalee nuti jenne sanitti akka jalqaba qur'aanni itti faca'uu ture jechuudha. Tartiiba qur'aanni itti babal'achaa barreeffamaan bifa barreeffamaatiin itti dhufu itti babal'achaa ture san akkaatuma saniin isaa barreeffamaa ture. Islaaminaan addunyaa tanarraa iddoo garaagaraa facaatee namni islaamaa kan araba hin tahin namni addunyaarra jiru islaaminaa seenuu jalqabe. Gaafa namni ummanni araba hin tahin islaaminaa seenuu jalqabu kana ajam akka arabaatii miti jechuudha. Barreeffama kana akka isaan itti irraan hubatu akkuma san qubeen tun fatxaadhaaf fadhamte moo kasraaf fadhamte moo dammaaf fadhamte yookaahu irraan hubatu. Icraaba waan jaamu hin beeku waan ta'eef. Arabni dur icraaba uumamaan beeka. Nuti amma qubeen tun osoo nii fi harakaa qabaachuu baatte akkuma ammaan tana hoggaa kitaaba garii kanii fi harakaa fatxaa kasraa dammaa shaddii hin qabne dubbistu sitti ulfaatu dubbisuun maal afaan kee waan hin tahiniif nama zamana agartee duraa saniis islaamawee afaan arabaa kana dubbisuudhaaf isaaf hin galu jechuudha. Gaafa san keessatti agartee dogoggorri qur'aana keessa seenuu jalqabe jechuudha. Warra qur'aana kana ijaan laallee qaraana jedhurraa. Dogoggorri seenuu jalqabe maaliif jennaan sababa ummanni araba hin tahin arabatti seenuu jalqaburraa kan ka'e akkaataa sanitti Ali ibn Abi Talib ga seenaan akkuma amma dura dhageessanii turtan taha takka isiniif haareetoo malti. Abul Aswad Du'alii aalima ja'amuun maal je'een ummataaf lafa kaahi maal mallattoolee isaan jala deeman lafa kaahii fi akka isaan agartee mallattoo san jala deemanii qur'aana mallattoo san irratti laallatanii qara'an karaa isaaniif laaffisii waan san kaahii jeenya. Taabi'a inni kuni Ali ibn Abi Taalibiitu kana jeen Abul Aswad kanaan. Abul Aswadiin kun taabi'a waan takkataniif hin jirre takka godhuun akkuma amma dura dubbachaa turre osoo waan feetellee taate ni ulfaatti. Waan amantii keessatti hin turin wanni warri na duraan godhin akkamittiin godhe jetti ulfaatte waan kana dura dhaabbatee didee fudhachuu didee jechuudha. Waan amma dura tahin jechuudhaan. Akkaataa sanitti eenyu Abul Aswad kun osoo deemuu nama tokko ka qur'aana qara'u jirurra dhufee jira. Namni san qur'aana akkam je'ee qara'a wa adhaanun min Allahi wa rasuulihi إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله جيكري لامي خنا كسرا جيكري وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر ويا حجي قدودا بيسس ربي الراته قل بيسس ربي في نبي الراته أن الله ربي أكم قربان سنقر يتلامي كسرا غنيو هي كافان رموتين رخين أن الله ربي بريء قل كل من المشركين مشركتوت الرا قل كل ورسوله إرجاسات الراهل قل كل نبي محمد الراهل ربي قل كل مشركتوت في نبي محمد قستك قل وتاتي جدا معاذ الله مشركتوت في نبي محمد ترتيب ذكر خاهي قربا وانهم بينه لام كسرا قل ربي ملجأ أن الله بريء من المشركين ورسوله ربي في رسول الله المشركتوت الرا قل كل جا ربي أمو حركاتك كسرت جيرو راخن كي حركة ضمة كسرت جيرو راخن كي معنى متان قرقلتي. Rabbi Nabi Muhammadii fi mushrika irraa qulqulluudhaa guyyaa guddaa hajjii kana beeksisu itti jira jechuudhatti nama jalaa jijjiiramti jechuudha. Kana hoggaa dhagahee rifeensi isaa dhadhaabbatee jedhan Abul Aswad Du'alii kana. Akkasitti dubbiin tun dubbii jabduu tahuu eega hubateen boodatti eenyutti dhaqee Aliyyitti deebi'ee waan ati agartee naan jette san tanii reefu si dide sun amma qeebalee dargaggoo tokko jabaa agartee faxina hubata nama saffisa qabu ka akkasii naaf godhii je'eeni nama akkasii eenyu godheefi Abul Aswad Du'alii kanaaf Aliyyi godheefi gurbaa kanaaf maal je'een dibeeta tokkoo fi dibeeta qur'aana faalleessu dibeenni qur'aanaa gurraacha ture dibeeta qur'aanaa kan faalleessu dibeeta diimaa fayyadamii jeen dibeeta diimaadhaa fi qur'aana fudhadhu hoggaan ani afaan kiyya osoon qara'uu afaan kiyya addaan bane tuqaa takka qubeenan isii biratti addaan bane sanirra kaahi fakkeenyaaf alhamdu hoggaan je'e al jechuu kanaaf tuqaa takka gubbaarra a kanarra tuqaa takka gubbarra kaahi je'en yoo anaa agartee qara'u anaa a'ama kiyya kajalaa kana qaqqabu na agarte tuqaa takka jala kaahi je'en yoo ammoo anaa hoggaan qara'u hidhii tiyya lamaan gama fuulduraatti ol fuudhu na agarte na'budu anaa gama fuulduraatti ol fuudhu yoo na agarte ka fakkeenyaatti tuqaa takka qubeenan irratti gama fuulduraatti hidhii ol fuudhe san isiisan fuulduratti jechuudha. Isiisan fuulduratti tuqaa takka kaahii je'een jedha. Akkaataa kanatti addaan baasuuf deema harakaa deema jechuudha amma. Tuqaadha godhu jira jechuudha. Hoggaanii fi silaa inni afaansaa addaan bane tuqaa takka gubbaarra kaayuu eegale jechuudha. Hoggaanii fi inni afaansaa qaqqabe kasraa godhe jechuudha. Tuqaa takka qubee san jala kaaya. Hoggaanii fi agartee inni hidhii isaa lamaan bakka takkaa ol kaase qubee san gama fuulduraatti tuqaa takka kaayu ture. Yoo ammoo hoggaan qara'u anaa hoggaan qara'u qubee tana faana yoon tanwiina yookaan gunnaa anaa godhu oofu agarte tuqaa san lama itti godhii bakkuma sanitti tuqaa lama godhii fi je'een jechuudha. Akkaataa kanaani qur'aana kana hoggaa inni akkasi barreesse irra deebi'ee ilaaluufi ture. Irra deebi'ee fi ilaala yoo akka inni agartee itti barreesse akkaataa sirrii ta'e akkasumatti irra raggaa'isa. Tuqaan tun tan zamana nabii itti hin godhamini tan qur'aana kana keessatti dabalamee addaan baasuudhaaf jecha halluu diimtuu fayyadame halluu gurraattii irraa adda adda godhe akkaan firraa eegamu waan ta'eef jecha. Deebifamee maal tahe qur'aana jalqabarraa hanga xumuraa akkaataa kanaani harakaa itti godhee Abul Aswad Du'aliin kun irraa bahee jechuudha. Yeroo jalqabaatiif tuqaan i'raabaa tan harakaa fatxaa kasraa dhammaa addaan namaaf baaftu tanwiina dabalatee jechuudha. Yeroo jalqabaatiif Abul Aswad Du'aliin kun lafa kaahee jechuudha. Itti aansee egaa zamana san booda harakaa tana qofaa miti akka namni agartee qubeen tun fatxaa qubeen tun shiini moo shiini moo siin qubeen tun daadi moo xaa qubeen tun akkaataa kamitti addaan namaa baati waan jedhu waan namarra wal fakkaattuuf kunnis addaan bahu qabaa waan jedhu yaada Hajjaaj Yuusuf Athaqafii namichi jedhamu agartee Hajjaaj Naasiq jedhan ulamaan Islaamaa isaatu hedduu sahaabaa fidee fixee khayrii inni qabu takka tana jedhan tuqaan maali qubeen tun wal fakkaatti adda haa baatu akka adda baatu isaatitu yaada dhiheessee Nasr ibn Caasim al-Laythii kana akkuma agartee kitaaba juzii tokkoffaa irratti irraa dubbannee turre isaatiitu irra kaahee inni kun addaan baasee jechuudha. Nasri kunis deebi'ee akkamitti addaan baase jennaan qubee wal fakkaattu tana jechuudha. Qubee ba'ii fi ta'ii fi ta'ii tana fuudhee baa jala harriiqaa takka. Harriiqaa maaliif tuqaa isa dura kaayamtee jirti. Abul Aswadiitu tuqaa takka isa dura kaayee ture. Ka'eeti akkam godhe jechuudha. Eenyu gaafa qubee wal ulee hijaa wal fakkaattu addaan baasuudhaaf deemu akkam godhe Nasr ibn Caasim al-Laythiyyiin harriiqaa fayyadame jechuudha. Harriiqaa takka qubee silaa ba'iifaa jala kaahee harriiqaa takka gubbaarra kaahee harriiqaa sadi harriiqaa lama taa gubbaarra kaahee harriiqaa takka ammaas nuun gubbaarra kaahee harriiqaa sadi. Gubbaarra kaahee saa gubbaarra kaahee jechuudha. Akkaataa kanaan akkuma amma isin tuqaa jijjiiramuudhaan agartan kanatti qubee guutuu addaan baase kana irraa dubbannee turre jechuudha juzii tokkoffaa keessatti. Harriiqqaa tana maaltu tuqa deebise? Osoo oofanii harakaan tun jedhan jechuudha. Eenyufaan Khaliil ibn Ahmad al-Faraahidii sheekni caalimni baharri guddaan curuuda keessatti aalaata kana balaagaa, mantiqaa, akkasuma naxwii, sarfi, tajwiida waan hunda keessatti kan mata duree lafa kaahe jechuudha. Qubeen tun eessarraa baati akkaataa kamitti baati waan jaamullee kan lafa kaahee ture caalimni baharri guddaan kan nuti silaa yeroo baay'ee isarraa dubbachaa turre sun isaatiitu sa qubeen tun eessarraa baati. Qubeen silaa agartee fatxaa, dammaa, kasraa, sukuuna jennee kaayuu jirruuf tun asliin isii maali? Fatxaa hoggaa jennu afaan adda banuudhaa mi'ee eenyurraa fudhatamte afaan adda banuun tun qubee asliin isii alif xiqqoodha. Fatxaan asliin isii alif xiqqoo waan taateef qubee silaa fatxaa qabdu san alif xiqqaa gubbarra keenyaa. Qubee dammaa qabdu hoo dammaa waaw xiqqoodha. Waaw xiqqoo gubbarra keenyaa. Maaliif tuqa tuqaa tana gubbaa fi jalarra kaanyaa? Akkasuma ammaas kasraallee yaa'ii xiqqoodha. Maaliif tuqaa takka jala keenyaami bakka tuqaa takkaa san akka Abul Aswadduu Aliin kaayesanii jijjiirree yoonii fi ya'i keenyi hoo jechuu ya'i akkanatti as garagaltu san jechuu yaa amma akka nuti beeknu tan osoo hin ta'in yaa as garagaltu tan maddii silaafaadhaaf dhuftu san ayisa kaaye gama jalaa kana kaaye adeemsa keessa eegeen yaa as garagaltu san irraa muramtee harriiqaan san qofti haftee harakaan fatxaa kasraa dammaa tun akkaataa sanitti Haliil itti uumee jechuudha. Eega maal jaan jechuuchi booda eeganii fi agartee harriiqaa tana ka goggoonu taate jechuudha. Eegaa qubee harakaa fatxaa kasraa dammaatiif yookaan tuqaa icraabaa eega qubee maddii dhaati xiqqootti jijjiirre. Tuqaa icjaamaa tanii fi qubeelee wal fakkaattu addaan babaafamteen sun yoonii fi agartee tuqaa fayyadamne hooyi harriiqaa xiqqoo tana maaliif fayyadamnaa kan jedhuuni tuqaadhatti jijjiiramte jechuudha. Maal eenyu wanni duraan agartee harriiqaa turte kan Nasr ibn Aasim Leefiyyiin qubee addaan baasuuf harriiqaa fayyadame jenne sun eega agartee tan Abil Aswad Du'aliidha maali jijjiiramte? Harakaadhatti harakaan qubeelee maddiidhaa xixiqqootti eega jijjiiramte booda tuqaan isaatillee harriiqaan isaatillee tuqa jijjiiramte qubee akkuma ammaa agarru kana saa irra tuqaa sadii jira, taa irra tuqaa lamaa jira, ba irra tuqaa takkaa jira, nuun irra tuqaa takkaatu jira akkaataa sanitti garagalfamte. Aslii isii immoo akkam mareefu dubbanne maaliin kaayamte harriiqaadhaan kaayamte. Haasoon gammaa sun kana insha Allah kitaaba irratti deebinee waliin laalla amma kitaaba waa. أي مراحل تطور كتابة وضبط المصحف الشريف أكما أسرت أرجو sadarkaalee muuxachuu barreeffama kitaabaa jechuun barreeffamaati. Akkasuma وضبط المصحف الشريف sirreeffama harakaalee yookaan akkasuma tuqaa kan raas jirru tanaani dabxii jedhan. Dabxiin mushafaa muuxachaa deemuu isiidhaati laallaa jechuudha asitti insha Allah. Akkuma argu jirtan maal jedha abbaan kitaabaa. كتب القرآن الكريم زمن النبوة نبري في القرآن الكريم زمن نبي دا خاليا كل حالتهن من النقط تقى الراهس والشكل حركال الراهس شد في مد الراهس غنى الراهس والهزات همزو الراهل كل حالتهن بري فمي على عادة العرب في الكتابة آنذاك آدم عربا كان يروسا عربني اتبريسو تررتي barreeffame aadaa arabaa akka irraa dubbannee turre san. ولم يكن ذلك akkaataa sanitti tuqaa qabaatuu dhabuun isaa harakaa qabaatuu dhabuun isaa hamzaan irra jiraachuu dhabuun isaa sun hin taane يشكل عليه isaan irratti kan wal fafakkeessu hin taane. فهي لغتهم arabni barreeffamni afaan isaaniiti bahlu isaanillee haala ahlii isiiti maatii afaan suniiti. Kanaaf waan takka isaan irratti dhiibbaa fiduun turre wal fakkaate. يتكلمون بها ويقرؤون. jedhamu yookaan nahwii jechuun tun ilmii tana yaamamuudhaan dhufte jechuudha. Akka namni hordofee faana deemuuf karaa harakaa yookaan alaamaalee mallattoolee lafa kaayamte san faana akka namni deemuuf waan kaasuu isiisan lafa kaayuu irratti waan ulamaa'ee kaasirraa jechuudha dogoggoroonni mul'achuu jalqabe sun. Faqaama Abul Aswad Du'ali ni dhaabbate jechuudha dubbii tanaan Abul Aswad Du'aliin kun tuwuffiya sanata 69 hijiran bara 69 hijiriyyatan akka hijiraatti bara 69 kan du'e jechuudha. Binaqxi ilmusxafi ilkariimi naqxa icraabin tuqaa icraabaa musxafa irratti godhuu irratti saniin dhaabbate eenyu Abul Aswad Du'aliin kun jechuudha. فجعل علامة الفتحة نقول يجي ملتو فتحة نقطة حمراء فوق الحرف قا ديم تولا قد قلت لا فتحة قبل مرتي قادم تولا خاهيجي ملتو انيوتي ملتو فتحاتي وعلامة ضمتي ملتو ضمان ليني قد نقطة حمراء أمام الحرف المضموم فولدبي ضما قبدو درتي تقادم تولا ملتو قبي ضماتي قد akkasuma وعلامة الكسرة ملتو كسران ليني قده نقطة حمراء تقاديم تودا قده تحت الحرف المكسور قبي حرف كسرا قبدو جلتي قده. أما الحرف المنون أمو قبي تنوينا فنقطه نيتوك بنقطتين تقالماني إسيتوك بكسلا إسين تنوين قبدوتي أكاتا خاناني addaan baase. Fakkeenyaaf amma asitti akkuma argitan kullu lahu jala kanarratti ilaali. Kullu lahu qaanituun jecha jiru jirru jecha kun. Tuqaa lama isa kaa'e kullun kana dura laamii kanatti tuqaa lama kaa'e maa tanwiina qaba gaa. Gama gubbaa kanarra kan jiru immoo ilaali. Inna hamzaan kasraa nuuniin fathaadha. Kanaafuu kasraa hamzaa jala maal kaa'e tuqaa takka kaa'e ilaala asitti. Asitti ammoo tuqaa takka gubbaarra kaahe. Maaliif nuuniin fathaa irratti qajeelchuuf. Lahuu jechuu yoo fudhattu taate ilaal. Lahuun kun laamiin fathaadha tuqaa takka gubbaarra kaahe haa'in dhamma. Eessa kaahe tuqaa takka fuuldureessii kaahe. Akkaataa kanatti maal godhuu ture? Addaan baasuu ture jechuudha. Akkaataa kanaan addaan baase. Ragaadhaaf fidatee jecha kana abbaan kitaaba kanaa kitaaba warra duriirraa jechuudha. إيساف كان جامنين. قال الإمام أبو عمرو الداني في كتابه أبو عمرو الداني ور قراءة هدو كيسبها هدو ور قراءة سنة النساني إسان كيسبها الحمد لله سنة كل إنسان كيسبها هيك سخن خيسة علم بكم كتاب المحكم في نقط المصاحف كتاب جو احتمال جي فاختار منهم إسان الراني فلتي أبو الأسودين كوني رجلا من عبد القيس gurbaa tokko warra Abdulqees irraa katee filate. Faqaala ni je'een gurbaa kanaan Abul Aswad Du'aliin kun khudhil mushafa Qur'aana kana fuudhi wasibghan ammallee dibeeta fuudhi yukhaalifu lawnal midaadi kan faalleysu dibeenni ati fudhattu sun kan faalleysu fuudhi dibeeta halluun isaa dibeeta qur'aanaatii wajji wal faalleysu fuudhi. Dibeenni qur'aanaa halluun isaa maal ture? Dibeenni musxafaa halluun isaa gurraacha. Kan isa faalleysu kan inni fuudhe kuni halluu diimaadha. Akkuma amma irraa dubbannee turre sana. Fa'idhaa fataxtu shafatayya jeelaan. Hoggaaniin bane hidhii tiyya lamaan fanqut tuqi waaxidatan tuqaa takka tuqi fawqa alxarfi almadmuumi fawqa alxarfi qubeenan silaa afaan irra bane san irratti tuqaa takka gama gubbaarra kaayi jeen. وإذا ضممتهما أمون هجاء إسان لما ولقبه كما في الدرات الكاسة كنجو هجاءنا كنجودة فاجعل النقطة تقاقد إلى جانب الحرف حرف كنا التقولي كما في الدرة إسيلات تقولي. وإذا كسرتهما أمو هجانين كبسة إليتي يتنا كما جلات انخفاض يجونا كبسة عام جلاقنا فاجعل النقطة tuqaa godhi fi asfalihi jala qubee saniitti godhi. فإن أتبعت شيئا أمو يون هردفسيس وهي من هذه الحركات. Sossoha kiyya gama fuulduraatti, gama fathaatti, bommaatti godhu jiru kana harakaalee tanatti yoon hordofsiise waan gunnaarraa tahe jechuu, gunnatan gunnaarraa yooniin kaniin itti dabaluuf isii booda oofu tahe tanwiinan jechuudha gunnaani. Fanquux tuqi nuquxatayni tuqaa lama tuqii. فابتدأ بالمصحف حتى أتى على آخره. أكسي قرآن جلقبي ساترا هنقط أمور قرآنا أكسيتي tuqaa itti godhee fixutti jechuudha. Akkaataa sanitti addaan baase. Quraanni kun akkaataa kana ture. Mee maal irraa dubbiste isa kana amma? Wahuma takka irraa siin galtu jechuun hin dubbise jettees akkaataa kana ture. Kanaafuu ajabni doggoruun haqa isaaniiti jechuu waan hin beekneef jechuudha. Addaan baasuu ijaama jechuun qubee namarratti wal fakkaattu addaan baasuudha jechuudha. Ajam turte jechuun hanga isii addaan baasanii tuqaa itti godhanii isii tana addaan baasanitti isin tun ajam turte wallaalamtu jechuudha. Tuqaasanii addaan baasanii tuqaasaniititu naqxul ijaami jaama jechuudha. Fayacuudu taariikhni isii tanaa ni deebi'a jechuudha. Isii tana kaayuun ni deebi'a. Linnaa ibn Caasim Illaytiyyiidhatti deebi'a. Isii tana isaa kaahee isarratti deebi'a jechuudha. Inni kun tuwuffiya sanata 90 min alhijiraa bara 90 hijiraa irraa du'e. Haythu naqaxa alxuruufa hoggaanii fi agartee tuqaatti godhe huruufa qubeelee irratti. Almutashaabihata qubeelee wal fakkaatu. Bikhuxuuxin maa'ilatin akkuma reefu jenna ilaala. Harriiqaalee yookaan sararoota xixiqqoo daddabduu taateeni maal godhe tuqaa godhe. Sagiiratin xixiqqoo tan taate. Hattaa laa takhtalixa wanni harriiqaa godheef yookaan xiqqoo harriiqaa sarara xixiqqaa wanni niifi godheef maaliif akka waliin fakkaanneef maca naqxi al-i'raabi tuqaa i'raabaa tan eenyu kaaye tanii fi agartee Abul Aswad Du'aliin kaahee wajjin akka wal hin fakkaannee fi akkaataa kana kaahee jechuudha. Laal reefu summa jechuudha amma kun. Summa jechuudha. Saa'i kana gubbaa maal kaahee jechuudha laal harriiqaa xixiqqoo tana sadii kaahee jechuudha. Tuqaan diimtuun tunoo maali? Tuqaan diimtuun tun harakaa Abul Aswad Du'aliin kaahee. Dammaa waan taateef saa'i tana gama fuuldura kaahee. Miimiin ammoo fathaadha. Summa tuqaa gubbarra kaahee. Kuni hoo malal kullun lahu qaanituuniin tun laal qaafii harriiqaa lamaa gubbarra jira, nuunii harriiqaa takkaa gubbarra jira, taa'ii harriiqaa takkaa gubbarra jira, asitti illee nuunii harriiqaa takka gubbarra jira jechuudha. Akkaataa kanatti isii tana harriiqee tan wal fakkaattu addaan baasee ture. Eenyu? Nasr ibn Caasim Illayfiyyiin jechuudha. Walammaa tahawwala hogguma garagalfame naqxul i'raabi tuqaan i'raabaa min niqaaxin hamraa'a tuttuqaalee diddiimtuu sanirraa ilaa xuruufi maddiin sagiira gara qubee maddii xixiqqootti akka reefurraa dubbannee turre san khaliilatti garagalchisan jechuu hoggaaniif akkasitti garagalfamte lam yacud yuksha labsu hin deebine yookaan hin hafne sodaatamuun hin hafne wal fakkaattiin jidduu eenyuutii fi eenyu jidduu harriiqaa harakaatii fi jidduu tuqaa harakaatii fi jidduu harriiqaa qubeelee naqxii ijaamaatii fi naqxii icraabaa jechuudha. Jidduutti wal fakkaattiin hin hafne jechuudha. Fastubdila ni jijjiirame naqxul ijaami tuqaan ijaamaadha min khuxuuxin maa'ilatin harriiqaalee daddabduu taate sanirraa ilaa niqaax gara tuqaatti. وجرى العمل على ذلك أكسي غرغل فمو سنتني ديمتي دبين إلى عصرنا هنغيرو نتجرو تنت أكم مارجي جرتن كان يجولا وما أنزل إليكم من ربكم خاشعين لله أنه تقاتنا ججيران تيتنا بان شينيس تقاتا كلام سدي حركانيس أكنت تكونوا ألفين دبيتي ألفي جيسي خناتو فتحاتي عينينيس كسرانيس يا إدبت تناتيتو كسراته جچ أكاتا خنا غافة ججيرمته واويلين غافة ضماتي قوته wanni wal fakkaattu deemtee booda garagalfamte jechuudha. Eenyu garagalfamne tuqaa ijaamaa ture duraan harriiqaa xixiqqoo goonee turre sani jechuudha. Eenyu godhee ture Nasr ibn Caasim Illayfiyyiin tan godhee ture san maaliif garagalfamte tuqaa Abul Aswad Du'aliin dura dursoo harakaaf kaa'e sanitti jijjiiramte. Akkaataa kanatti Qur'aanni yeroo jalqabaatiif tuqaaleen tun itti godhamu eegaltee har'a mata duree تطور كتابة المصحف وضبط تطور الكتابة وضبط المصحف جورا. Mata duree kana naqxii i'raabaatii fi i'jaamaa hangana irraa ilaallee akkaataa kamitti agartee harriiqaa tana Nasr ibn Aasim Leefiyyiin kun qubee addaan hoggaa baasu akkaataa kamii kaahuu ture kan jedhu darsii itti aantu irratti ilaalla. Har'aaf kanumaan geeffannaa asumarra bullaa. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي قافي وقت.